Egaa viidiyoosiin amma argitan yeroo namni Waaqayyoo Raajii Henook Girmaa waldaa isaa JPS'tti simatamaa jirudha. Egaa namni kun tajaajilaaf biyya Ameerikaa deemee ture. Yeroo achi deemetti viidiyoo gaggabaabduun tokko dhimma salaalee wajjin kan wal qabatu miidiyaa kanarraa adeemaa turuunsaa ni beekama. Egaa viidiyoo sana argee namni baay'een mufatee Profeet Henook yookaan Raajii Henookiin akka himatamu yookaan akka seeratti dhiyaatuuf gaafachaa turani jechuudha. Egaa sanumarraan ka'uudhaan Raajiin Henook Ameerikaa taa'ee dhiifama garaagaraas gaafatee ture. Dhiifama gaafatus akkasumallee jaarsolii gara salaaleetti ergus immoo dhiifamni suni osoo hin dhiifamiin hafe jechuudha. Egaa gaafa namni kun gara Ameerikaatii gara Itoophiyaa dhufu eerpoortiitti qaamni seeraa isa to'atee ture jechuudha. Akkuma to'atameen egaa mana amala sirreessaa seenee rakkoon jiru ilaalamee furmaata argatee yeroo kana egaa yeroo inni itti tajaajilaaf gara waldaasaa JPS'tti deebi'ee amantoonni isa simatan kan agarsiisu jechuudha egaa viidiyoon amma. Egaa waldaa kana keessatti yookaan waldaa JPS'tti saba garaagaraatu waaqeffata. Baay'inaan Oromoonis jira jechuudha. Sabi biraas akkasuma. Egaa waldaa kana keessatti dhugaa dubbachuuf jaalalaan namni hundumtuu walii galee yeroo inni waaqeffatu agarra jechuudha. መሰማት አለበት ጊዱ ገሌ ጊዱ ገሌ ማለት ጣልቃ ገባ ማለት ሰሞኑን ጊዱ ገሌ እያልን ያለን Egaa walumaa galatti waldaan JPS yookaan immoo waldaan Raajii Henook Girmaa waldaa hafuurri qulqulluun hojii ajaa'ibaa keessatti hojjetudha. Kan biraan immoo sabi hundumtuu walqixxummaadhaan waldaan itti keessatti sodaa tokko malee waaqeffatudha. Namni hundumtuu ergaa isaa barbaacha deema malee yeroo inni itti dhimma biraaf iddoo kennu hin jiru. Wanta ajaa'ibaa fi wanta namatti tolu hafuurri qulqulluun guyyaa guyyaatti hojii dinqisiisaa hojjeta. Waaqeffannaan bifa namatti toluuf bifa waaqatti toluun yeroo itti waaqeffatamu argina jechuudha. Kanaaf egaa namni Waaqayyoo kun yeroon darbee wanta inni miidiyaa isaa irratti dubbate dogoggora akka ta'ee fi wanta amma kanatti inni itti yaade dubbate miti jechuudha. Kanaaf namni Waaqayyoo kun nama hafuura qulqulluudhaan guutamee hojii Waaqayyoo fi saba Waaqayyoo tajaajiludha malee nama calliseema waan hin taane dubbatu miti jechuudha. Kanaaf egaa Profeet Henookiin baga nagaan deebitee si jaallannaa. Baga waldaa keetti nagaan deebitee tajaajila kee itti fufii ammayyuu kana caalaa milkaa'ii hafuurri qulqulluun si wajjin hojii gaarii ammayyuu haa hojjetu jennaani. Sabi keenyas egaa jaalalaaf qabdaniif itti agarsiisa. Waldaa isaallee deemaatii akkuma kanaan duraa wajjiniin waaqeffadhaa. Hojii Waaqayyoos wajjin hojjedhaa. Waaqayyo gaariidhaa. Bara baraan inni waaqeffamu. Yesus Kristos iddoo sanatti waan waaqeffatamuuf isinis dhaqaa waaqeffadhaa isiniin jenna. Gara duratti nan deema gara lufinaatti gara ayyaana koo amma yeroo